ومن أصدق من الله حديثا. Nama Qur'aanaan nu eegalu taraa takka Ustaaz Umar illee hafuura baafatee achumaanuu nama Qur'aana illee nu yaame isatti isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota eebbifamtoota abdii hegeree, akkasuma kabajamtoota warra eebbifamtoota haadhaa fi abbaa isaanii, kabajamtoota ulamaa'ota keenya, kabajamtoota warreen affeeramtanii as keessatti argamtan, akkasuma kabajamaa sheeka keenya Sheekh Amiin Ibro, daa'ii alaa fi keessaa, itti gaafatamaa imaammanii fi du'aata Oromiyaadha, akkasuma miseensa koree itti mana Majlisul A'laa Federaalaa, kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa dhimma Islaamaa jechuu kootiin, sheeka keenya Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo, kabajamtoota ulamaa'ota keenya hundinuu, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kabajamaa, bakka kabajamtuu, yeroo kabajamtuu firii abdii hegeree keessatti itti agartanii Rabbiin isin ga'e isin jechaadha. Sagantaan keenya insha Allah jalqabuuf jechuudha. Haqireetu dubbachaa turre, dhaayaa qindeessaa turre, amma immoo sagantaa keenya guutummaan itti gasseenya jechuudha. Sagantaa keenya akkuma beekamutti Qur'aana Rabbii fi bannaa. Namni Qur'aana Rabbiitiin nuu banu barataa kutaa tokkoffaa kan ta'e Maahir Haaji Xahaa Usmaan. Gama waltajjii kan nu dhiyeessitan warri barattoota. Maahir gama waltajjiidha insha Allah. Sirra jedhu waa'ee baratu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sagantaan teenya egaa insha Allah jalqabtee jirti. Qur'aana Rabbiitiin Maahir Haaji Xahaa Usmaan, Rabbiin ilma abbaa caaluu ka abbaa dhaalu Rabbii isaa haa taasisu jechaadha. Suduudumaan gaa karaa eeyba ulamaa'ota keenyaatti dabarraa. Allahu Akbar. Takbiirtaa hoggaa nuti nama asitti afeerree ta akka ilmaan abbaa tokkoo laalta wadda hin cinne bakka takka Allahu Akbar jaa. Allahu Akbar. Illeedha. Maaliif hin gammadini? Mee ugu takka takbiirtaa. Maashaallah. Rabbi isin haa kabaju. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Kabajamoo duraan dursee kabajamoo abbaa da'awaa, sheeka islaamaa, sheeka quraanaa, itti gaafatamaa da'awaa fi imaama Oromiyaa, sheeka baleeysa ilmiidhaa, hayyuu keenya Shee Amiin Ibroo, baga nagayaan nuu dhufe jechuun barbaada. Allahu Akbar! Itti aansee kabajamoo Birizaantii Islaama Naannoo Oromiyaa Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo, du'aayii Harargeetiin dura bu'aa keenya nuu tahee, Ramadaana kana du'aa itti goonee eebbifnee Biiroo Oromiyaa Islaamummaan nuu qabatuu isaatiin baga nagaan nuu dhufeen jaa. Itti aansee abbaa keenya guddaa, imaamman keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan, abbaa madarasaa, abbaa ilmii, baga Rabbi nagayaan isaan nuu fide jechuun barbaada. Akkasuma itti aansee kabajamaa abbaa madarasaa Sheekh Abdurrahmaanii fi hojjetoota isaa eeyba ijoollee tanaatiin baga Rabbi gammachiise jechuun barbaada. Akkasuma waliigala hawaasa keenya ka magaalaa Harar arra eeyba madarasaa Bilaal irra nu argamtanii firii ijoollee teenya harkatuudhaaf baga nagayaan nu dhuftan jechuun barbaada. Kanaaf hawaasa keenya dubbii hin dheereysu. Guyyaan har'aan tanaa akka majlisa aanaa Haakimitti, akka jiraata aanaa Haakimitti baga nagayaan dhufantan, anaa dhufuu jechuun barbaada. Kanaaf hawaasa keenya, firiin teenya taarraan tanaa ilmaan babbareedoo akka karaa kana dabran, akkasin nu gammachiisan, ka boru diktoora nuu ta'an, ka boru porofeseera nuu ta'an, madarasaa Bilaal tokkoffaa. Madrasaa Bilaal tokkoffaa. Takbiirtaan gara kanaa ilaafti. Madrasaa Bilaal tokkoffaa. Baga Rabbi wajji nuun gahe jechuu barbaada. Kanaaf hawaasa keenyaa fi imaamman keenya, akkasumatti qaamni mootummaa kana keessa nu keessa jirtanilleen, madarasaa Bilaal jechuun madrasaa Ummal Quraa araattanyaa akka magaalaa Hararitti moggatti eegalamee jiru kana nu bira dhaabbattanii akka nu wajjiin bakkaan geessanii maqaa Rabbiitiin isin gaafatu barbaada. Kana hoggaan jiru, madarasaan Bilaal maqaa ummata hawaasa naannoo magaalaa teenyaatiin fooqii hanga sadiin nu ijaaramee, ijoolleen teenya achi galtee nu xiqqaatee, koree teenyaa fi imaamman keenya, hawaasni keenya mariidhaan mana kiraa fooqii biraa kireessanii, fooqii ummanni biraa keessa baratuu ture, hamma dabanyoonni keessa baratuu ture, du'aa'ii teessaniin irraa kireeffannee, osoonuma jala deemnu gara bitissaatti addeeffannee, 16 miliyoonaa hanga 24 miliyoonitti if harka galchinee jirra. Ni xiqqaata. Allahu Akbariin. Kuni cuftinuu abdii teessaniini. Arra guddoo wanni na dubbatu irraa qabu, madarasaa kana bal'isuudhaaf abbaa madarasaa kanaa tahee, qorqorroon irratti eegalee, fooqin achi nannaa ijaaramtee, ulamaa'onni irra jajjabaa namoota dhufanii firii waan kana arkuudhaaf gammachuu guddoon nan dhagahama. Kanaafuu madarasaa kana fooqii lamaanuu waliin ni fudhanna moo hin fudhannu? Mee namni ni fudhanna jettu harka baas. Allahu Akbar! Kanaafuu hawaasa keenya, liqii guddoon nurra jira. 24 miliyooniin nurra jira. Osoon hawaasa bal'aa kana qabnu manni sun nurraa ni deebi'a. Nurraa ni deebi'a. Hin fudhannu. Kanaaf dhaamsi kiyya guddaan amma reefu Sheekh Abdurrahmaan xiqqoo na qabbaneesse malee karooraan qabaarraan madrasaa kana aliibbaanaatutti eegale. Aliibbaadhaan naatutti eegalee darajaa tanaan Rabbi naa gahe. Arra waliin isiniin barbaadu. Maqaa Sheekh Amiin Ibrootiin, maqaa Sheekh Jamaal lamaaniitiin, maqaa barsiisotaatiin dachii sanii fi mana san naa bitaa jechuun barbaada. Naaf hin bittanii? Sani duuba Sheekh Abdurrahmaan aanaa saddee naannoon teenya naannoon Hararii naannoon jaalalaa aanaa sagal qabna. Haa xiqqaannu malee keessi guddaadhaa beekaa. Haa xiqqaannu malee keessi keenya guddaadha. Akkasitti aanaa saylan irra naa hiri. Aanatti yoo xiqqaatte miliyoon 1 na gargaaru qaban. Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan gargaaru qaban. Manni kun nuu cufamuudha qaba jennee karoorfadhee naa waraqaa naa facaasaa jeeni dabarsee ture. Akka carraatti maal naan jee sheeyni yaa sheekha miliyoona 24 Adaraashni Calanqoo waan walin nuu qabuu hin danda'u. Hii. Sheeh Amiin Ibrootii fi Sheeh Jamaal isaa nu ziyaaranii. Istaadiyoomitti yoo Rabbi jee istaadiyoom akka guyyaa eebbisaa Sheeh Adam Tuulaa goonetti Oromiyaa guutuurraa baha Itoophiyaa guutuurraa afeerraa goonee miliyoona 24 miti miliyoona 200 achi kafallaa naan jedhan. Sababaa sanitti hin qabbanaawe. Silaarra imaamman keenya akka Sheeh Roolee, akka Sheeh Taajuu imaamman naannoo tana jiru cufarra yoo xiqqaatte 200,000 irra kaanyeeti karoora qaba. Rabbi nurraa haa kafalu gaa. Rabbi nurraa haa kafalu. Kanaafuu gaa Sheeh Abdurrahmaan istaadiyoomin naa ballame. Wanni inni isin dhaammadhu yaa gabaree teenya jimaa keessa kataaraa takka takka irraa nuu kaa kiiloo Allahu Akbar ilmaan kana oomishuu yaana miseensa laa ilaaha illallah oomishuu yaana akka dura bu'aa aanaa haakimitti jijjiirama aanaa kana keessa fidu barbaanna masgiidni ni jigni gaa ijaarame arra nama masgiida salaatu oomishna. Allahu Akbar! Nama barateen masgiida dhufa. Imaamman keenya cuftinuu madrasaadhan nu hirmaatu qabdanii kanaafuu arrallee egaa waan buufannu jechuu kiyyaa miti. Sheeyarroolee fi sheettaa juufaaniin ni jiranii buusiin asiitiin lafa guutuu teessi galatoomaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Walaikum salam wa rahmatullah masha Allah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maasha Allah sheekni keenya kaa waa hedduu kaasanii dubbatanii abbaa madrasaa tanaati insha Allah isaanuu warreen lafa tana qaban irra mee maaliin bakka deebistan? Allahu Akbar! Insha Allah kanatti aansuudhaan erga sheeknis Baga nagaan dhuftan je'anirraa koree waliigalaa madrasaa Bilaalirraa inshaa Allah Yaassin Dugeetis ergaa baga nagaan dhuftanii ka dhufee isiniin je'u ta'a duuba Allahu Akbar cal jettanii mi inshaa Allah Yaassin dhufeeti inshaa Allah ergaa baga nagaan dhuftanii isiniin je'u. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee kabajamtoota abbaa daa'ii Sheek Amiin Ibroodha. Akkasumas pirezidaantii mana marii Musliimaa Oromiyaadha Sheek Jamaal. Akkasumas mana marii aanaa Hakiim Sheek Mahamad Amiinii fi kabajamtootaa fi imaamottan keenya hundinuu baga nagayaan eeyba daa'imman keessan irratti arkamtan isiniin jenna. Itti aansuudhaan sheekni keenya Sheek Amiin Sheek Mahamad Amiin ergaa keenya baay'inaan himee jira. Haasawa dheeressuu hin barbaadu. Nuti manni barumsaa madrasaa Bilaal kun Mana barumsaa daldala irratti hundaa'ee miti. Business oriented miti. Social capital oriented dha. Diinagdee hawaasaa irratti kan hundeeffame waan ta'eef daa'imman keessan gamanaan asitti nu dhiyeessitanii mana barumsaa kana mana barumsaa naannoo Hararii keessa jiru qofa osoo hin ta'in naannolee ollaa jiru hunda akka walitti hidhee abbaa ta'u akka naannolee aanaalee Harargee Bahaa guutuu walitti hidhee seentarii ta'u. Akka masgiida araattanyaa kana abbaa ta'u godhuudhaaf nuti koreenis qophooynee karoora baafannee deemnee jirra. Saniif koreen teenya tan duraattis mana barumsaa kana guddisuudhaaf 24,000,000 liqii fudhattee ittiin mana nu bittee jirti. Isaaniifillee jazaa Rabbii haa kafalu. Allahu Akbar! Kanaaf kana qabannee mana barumsaa keenya masgiida ijaarame hundatti diinagdee hawaasaa guddaa kan ta'e daa'imman boru hegeree biyyaa ta'e itti oomishuudhaaf manni barumsaa Madrasaa Bilaalii fi koreen Bilaal hundi qophooytee isin eegaa jirti waan ta'eef isinirraa wanni eeggannu deeggarsa keessan, humna keessan, qabeenya keessan hamileedhaan nu cinaa akka jiraattanii fi baga nagayaan dhuftan isinin ja'a. Ulfaadhaa, galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Obboleessa keenya galatoonfachaadha. Insha Allah sagantaan teenya akkuma itti fufte jirti. Eeybi har'aan tana nuti asitti wal geenyeef Madrasaa Bilaal. Madrasaa Bilaal yeroo dabre eeyba isaati irratti walumaa galattu barattoonni inni qabu 500 fi haga 600 ture jechuudha. Waa garii tafaa'ula laallachuun gaariidha. Eeyba hoggaa jenne numa eeybifame madrasaan sun waan ajaa'iba Rabbii kanaa. Eeyba jennaan numa eeybifamee siin jee. Madrasaan barattoota 500 irraa ilaa 600 qabaachuu ture. Kan man barnootaa gibbuma takka qabaachuu ture. Bara kuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti buuse gibbiin lammadaa dhalatte jechuudha. Allahu Akbar. Gibbii lammadaa ta dhalatte san hawaasni keenya hundi ni beekan, garuu keessummoonni keenyas qaceellotti keessa beekuu qaban jechuudha. Mana barnootaa abbaan jaare mana barnootaatiif qopheesse. Barattoonni waggaa itti aanu baay'inni isaanii dabalamee barsiisonni barattoota bakka kaayan dhabanii hoggaa rakkatan dhiiroo kireeyfannuu osuma ja'anii barbaadanii mana barnootaatiif qophaawee taa'u Rabbiin irra dhaabe duuba. Mana barnootaa san kireeyfachuu bira kutanii sadarkaa bitachuudhaaf niyyachuu bira ga'e. Ana inda zanni abdii bii jee Rabbiin. Bakkuma gabrichi kiyya itti na yaadan jira jee beekadhu sadarkaa koolleejjitti hawwaamnaan achuma dhaqa duuba. Kanaaf mana barnootaa akkuma ammaan tana dubbatamaa jiru ka deeyniinsaa 20,000,000 irra jiru. Ka deeynii san kafaluuf isinuma ka tattaa'u kanarraa eegamu ammaas. Akkanuma akkasii miti. Beeki Rabbi isirraa kafalaa niyyadhu. Mana barnootaa sanii fi mana barnootaa duraan qabu wajjin waggaa kana barattoota 1691 keessummeesse jechuudha. Barsiisonni bakka sanitti argamu. Barsiisota Rabbiif hojjetu jechuudha. Barsiisota mindaaf hojjetu osoo hin taane barsiisota Rabbiif hojjetu. Barsiisota yeroo isaanii qofa eeguu osoo hin tahin waan dalagamu saniif dura laalu duuba. Wanni dalagamu san sa'aarraa fudhattus halkan guutuu fudhattus bulanii ka hojjetan duuba. Rabbi zajaa isaanii haa kafalu. Rabbi zajaa isaanii haa kafalu. Barattoota kanaatu asitti kunuunsamaa jira. Barsiisota kanaatu asitti kunuunsamaa jira jechuudha. Kanaaf waa'ee manni barnootaa kun sadarkaa irra jiru silaa ittuu dhufuu teenya keessa beektonni qacellotti waan nu ibsuuf ta'aniif insha Allah sagantaa namoota gurguddaa tokkoon nu duuba jira sagantaa haa qabanii Abduqaadir naan sodaachisu jira mee waan inni harkaa qabu asaa dhiyeessu ani isaatiin karaa gad lakkisa. Mee warri gamanaa kun taraa takka cal nu je'a insha Allah. Taraa takka cal je'a warri gamanaa kun. Bismillaahi jennee maqaa Rabbii jabaa maqaa kee dubbachuun barakaadha qaba. Situ kaan ol qaba ammas kaan gaqqaba kheyrii nutti qabii hamtuu immoo hijaaba. Alhamdulillaahi mootii kaabaa kibbaa kan islaamummaadhaan nu goote wayyaba. Daandii haqaatirraa kan nu oofte kan nun oofin labbaa dhugarran nu tiisii Nurraa qabi dabaa irraa nu baraarii wal dhabaa fi jibbaa. Akkam nagaa jirtu. Akkam nagaa jirtuu barattoonni eebbaa? Salaam naachuu indee, akkam nagaa qabdu? Baga itti geessan har'a guyyaa eebbaa. Mee takka takbiirtaan sagalee ol qabaa. Kufriitu dadhabaa, shayxaana gaggabaa. Kufriitu dadhabaa, shayxaana gaggabaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Inshaa Allah kanatti aansuudhaan bakka kana gadi dhiisuuf hin deemaanii, takbiirtaa waan sirritti na jalaa jechuu diddaniif. Na jalaa ni jettanii? Allahu akbar! Waanin jiddumaan hangam mufadhe kana of duuban deebi'u, inshaa Allah nama biraatiin bakka isinii buusaa. Namoota gurguddaa tokko yoonii fi kaahii kanarraa olii san jalaa takbiirtaa sirriitti jettan ni jettanii mii jalaa. Nama ajaa'ibaatiin nama gurguddaa tokkon isinii dhiyeessuu deema, inshaa Allah. Barattoota lamaa warreen sagantaa tana gaggeessuu ta'an, inshaa Allah, Huzeyfii fi Muraad. Huzeyfii fi Muraad, inshaa Allah sagantaa dhufanii bakka tanatti gaggeessuu ta'an. Huzeyfii fi Muraad, falyatafaddal mashkuuran wa maajuura. Allahu akbar! Mee maaliin simattan? Allahu akbar! Kursii kana kan nufi. Duratti ni baasnaa kun. Maayikii tokko eessa jira? Qo'achi baasa. Maayikii. Umari. Yoo kanatti kan haasan sun jedhamu. Eessa bara duuba? አንድ ላይ እዚያው ላይ ያደረገው ከዚህ ይልቅ እዚህ ላይ አይስብም። እንደዚህ ይስባል። እዚህ ላይ አይቀንሰውም። ከዚህ ቢቀንሰው ይሻላል። As keessumaa jira. Ittiin keenyee kunis kan nama biraati. Kuni maayikiin kun? السلام. Inshallah hanga ijoolleen bootaa sirreeffattu sirriitti ijoollee maashaallah gaafa galaan maayikii tokko nurraa ta'e inshallah. Inshallah bootaa kan qabatu jira lameen waan gara gara jechuu yoo isin immoo sirriitti dhageessanii jiraattu ijoolleen taa'u duuba. Dhageessanii namni akka uffatanii maashaallah dhagaa maashaallah. Nice to meet you. Nice to Hodhu. Tokkorra kaa'i. Tokkorra kaa'i. Eessarra? Ijoollee. I live in Harar. I learn at Bilal School. Early in the morning, I wake up. I go to toilet. I wash my hands. I wash my face. I brush my teeth. I comb my hair. I eat my breakfast. After that, go to school. Thank you for your attention. Sagantaan keenya asirra dhaabbata waan dhaggeeffataniif baay'ee galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi. خلاص. Ijoolleen ijoollee keenyaa nutu affeeruu qabaa jedhanii fi dubraa fi dhiira laal ijoollee ajaa'ibaa kan as baasanii. Allahu Akbar. Insha Allah sagantaan teenya kaa akkuma itti fuftetti jirti. Insha Allah keessummeen keenya warreen kararra jiranillee nu sesseenanii jiran. Insha Allah jiddumaan baga gammaddan, abbootiin ijoolleetii fi hawwan barsiiftonni madrasaa eebba barattoota keessanii baga geessaniin isinin jira. Insha Allah kanatti aansuudhaan, insha Allah, gabaasa gabaabaa durataa mana barnoota madrasaa Bilaaliin kan nuuf dhiyaatu daarektara mana barnootaatiin, daarektara mana barnootaa Ustaaz Abdurrahman. Allahu Akbar, Allahu Akbar! Maali takbiirtaan hin jirtu? Allahu Akbar! Insha Allah ustaazni bu'aa bahii fi waan keessa dabran insha Allah gabaabsee kan isiniin ga'u ta'a insha Allah. Allahu Akbar. Qaamaa fi qalbii keessan gama keessan deddeebistanii bu'aa bahii madrasaan kun keessa darbe hundarra akka dhaggeeffattan isin hafeerraa. Miilla dhugaanuu mudashiroonni keenya Ustaaz Najjaash Abdosh Aliyyi nu keessatti argaman. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wallee osoo faxaree turtanii takbiirtaan teessan akkuma manni nu isin tuffate hadiisi. Allahu Akbar! Akkanaan isin beeyna. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee keessummoonni keenya fagoorraa imaluudhaan ijoollee ijaan gartan kana hamilee isaanii eeguudhaan yaamicha sheekkoonni yookiinis ulamaa'onni keenya asii godhan simachuudhaan Finfinneerraa ka'anii kan dhufan Sheekh Amin Ibroo fi akkasumatti illee Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagayaan isin fideen ja'a. Akkasumatti illee deebiitee keessummoonni keenya ulamaa'iin gurguddaan magaalaa kanatti argaman maqaa isaanii hundaahuu dhahuudhaaf yeroo qusachuu fi akkasumatti illee abbootii ijoollee, barsiisota, barattoota fi warra jechuun yaamicha keenya dhage'uudhaan bakka jirtanirraa asitti nuuf argamtan, munashidoota keenya, baga as nuu dhuftanii galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan, maashaa Allah, akkuma reefuun tana jenne, sheeka keenyaatu guyyaa dheengaddaa madrasaa ta'anii du'aayii godhanii, Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan jechaadha. Maal jaanii du'aayii godhan? Yaa Rabbi, qeebaltii madrasaa kanaa Jibriilitti nuu lallabii jaan. Akkasumatti illee Jibriil maleeykoota isaa haa ejaju jaan, jechuunis warra isa jala if jalatti hoogganu jechaadha. Biyya keessaa fi biyya alaatti jaaniiti du'aayii dheertuu takka godhan. Ani du'aa'ii san duruuhin asxaa isii yookiinis ashaaraa isii arkee, ee hunoo warri alaa ka sheeyni guyyaa dheengadda madrasaa keessa taa'anii lallaban yaamicha godhan san akkasuma Jibriil ejejee jiraati warri Minisoottaa isin keessatti arkaman. Allahu Akbar! Ee yaamichi san duruu dhaqqabee jira tunis waan na ajaa'ibsiisee sheeynillee waan dhage'an natti hin fakkaatu. Tanuma na keessa bulteen himuu barbaadeeti. Itti aansuudhaan gara gabaasa gabaabaadha cunfeetiin dhiyeessuudhaaf yaalii godha. Barattoota hirmaannaa barattoota irraa hin eegala. Barattoota mooraa KG yookiin KG tokkorraa hanga KG sadihii dhiira 489 fi dubartoota 375, waliigala 864, mooraa duraanii kutaa takkaa hanga jahaa dhiira 451, dubartoota 376, waliigala 827. Mooraa lachuutu hogguu walirra deebisnu, mooraan KG daree 18 keessa baratanii, mooraan takka hanga jahaa daree 16 keessa baratanii, waliigala mooraan lachuutuu daree barnootaa 34 keessa baratanii, barataa dhiira 940 fi dubartoota 751, waliigala 1691 jecha. Kana keessa eebbifamtoonni har'aan tana gamanatti arkitan gamanaan taa'u jiran kun dhiira 90, ijoollee dhalaa yookiin dubartoota 85, waliigala eebbifamtoonni guyyaa har'aan tanaa kanaa barattoota 175 jechaadha. Daree hunda maqaa yaamuun ni ulfaataa, keessaayin gabaabsee hangana dubbachuu barbaada. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan gara jechuunis hojjettootaa fi barsiisotatti hogguun deemu, mooraa KG barsiisota dhiiraa 8, dubartoota 15, waliigala 23, gargaartuu fi akkasumatti illee hojjettoota bulchiinsaa dhiira 4, dhalaa 23, waliigala 27. Mooraa KG qofa hogguu walitti deebisnu, dhiira 12, dubartoota 38, hojjetaa 50 qabna. Mooraa kutaa takka hanga jahaa barsiisota dhiira 21 fi dubartii takka, waliin 22. Dubartii duraan mooraa guddoo tana keessaa hedduu qabna. Mooraa KGtu barsiisota dubartootaa guututti nurraa gad fudhatee jecha. Sanii fi mooraa tana takkuma qabnaa barsiisota, mooraa gadii immoo kun irra hedduun isaanii jechaadha. Hojjetaa bulchiinsaa dhiira 4, dhalaa 5, waliigala 5. Mooraa KG mooraa tokko hanga jahaa dhiira 25, dubartoota 6, waliigala 31. Mooraa lachuutu barsiisotaa fi hojjettoota hogguu walitti deebisnee, dhiira 31, 37, dubartoota 44, waliigala hojjetaa 81. Manni barumsaa kun hiree hojii ni jiraami maa የስራ ዕድል ፈጠራ jaaniin ni beeytan moo hin beeytan? Jechuun manni barumsaa Sheek Mahammad Amiin Aliif je'ee hundeesse, manguddoo yeroo san jiran, warra addunyaarra hin jirre Rabbi rahmata haa godhuu fi warra addunyaarra jiru umrii isaanii nuuf haa dheeressu, mana barumsa isaan Aliif jaanii eegalchiisan saniitu arra hojjetaa 81 of keessaa qaba. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Allahu Akbar. Gara hojiilee ijoo bara 2014 kana hojjetameetti yogguu deemne, mooraa KG akkuma reefuun tana himaa jiranitti daree barnootaa jechuun kajeellaadhaan itti seenne, abdii Rabbiitiin eeganaa jechuunis hawaasa abdachuudhaan daree barnootaa 18, biiroo 3, kanuma istaandaardii sadarkaa isaa eeggatee, waliigala daree 22 kan of keessatti hammatu, gamoo ground plus 2 bal'inni dachii isaa kaaree meetir iskuweerii 2600 ta'e, tattaaffii guddoo godhuudhaan qabeenya mana barumsa Bilaal yookiinis qabeenya hawaasa muslimaa magaalaa kanaatii fi addunyaa godhuun danda'amee jira jechaadha. Allahu Akbar. Akkasumatti illee mooruma tana keessatti dalleyni roga lama qofaan ture. Roga lamaan qoree fi akkasumatti illee shiboo ture san kaasuudhaan bal'ina silaa himne kanarraa cinaa isaa dallee itti ijaaruu, akkasumatti illee mooraan keessi mijjeessuu, siinoo 13 achi keessaa feene walqixxeessuu qofa karaa alaatti jechaadha. Mana kana duwwaa qeeballe, mana duwwaa faasilitiin malee qeeballe kana kursiidha, xarapheezzaadha, waan barbaachisu hunda mooraa sanii guutuun hojii ijoo bara kanaa ture jechaadha. Akkasumatti illee mana fincaanii hulaa 6 of keessaa qaba ture mooraan keejii haareyni Rabbi nu dhaalchise kuni hulaa yookiinis mana silaa 8 itti dabaluudhaan akka ijoolleen tun hin rakkanne taasisu. Akkasumatti illee deebiiti manneen hedduun isaanii daawwitii gama tokkoon hin qaban ture, sanis guutuun hojiilee ijoo mooraa san keessatti hojjetame gara jaarmiyaatiin jechaadha. Gara baruu barsiisuutiin mooraa haareya, barataa haareya, hojjetaa haareya wal simsiisuu hojjechaa turre jechaadha. Allahu akbar. Allahu Akbar. Ee, jechuun akkuma amma dura hawaasa muraasa walgahii dhufeef himnetti, barattoota hogguu daree isaaniitii bahan, sagaraa seenan, mana irraa bahanitti galuu hin dandeenye, baay'ina irraa kabarsiisonni adda baasuudhaaf rakkachaa turan san adda baasanii mana isaanii barsiisuu fi baruu barsiisuu qindeessuun amatuma hangana keessatti hojii guddaa hojjannee, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gara mooraa 1 hanga 6 hogguu deemnu, mooraan 1 hanga 6tis hanga ammaatti jaarmeya daree dabalataa jaaraatuma deemaa turre. Dalleeya qorqorroo yoo xiqqaate meetira 66 ta'u dalleeya san gara jechuunis darbitti yookiinis gara bulukeetaatti geeddaramee jira. Akkasumatti illee deebiti daa'imman duraan nyaata laaqanii hogguu yoo xiqqaatee isa jechuunis gaaddisa kaaree 200 tahuu ijoolleedhaaf gaaddiseessinee jirraa jechaadha walqixxeessinee. Kun hojii mooraa guddoo kanatti, mooraa muumichatti hojjannee jechaadha. Gara biraatiin barsiisonninii fi barattoonni bakka takka yookiinis manuma fincaanii tokkotti fayyadamaa turanii, mana fincaanii barsiisotaa yoo xiqqaate kutaa 5 ta'u ka shaaworii of keessaa qabu mooraa gamanaa kanatti hojjechuu, akkasumatti illee haga danda'ametti jechaadha barattoota keenya, barsiisota fi koree mana barumsaa dabalatee jechaadha, ijoollee achi keessaa yataamaa jira, harka qalleeyyii jira, garii isaanii haga jechuunis uffata iidaatti ijoollee san hamilee isaanii eeguudhaaf dalaguun waan guddaadha. Sagantaa jechuun ijoollee tanaaf tutorialii barsiisonni haala bareedaanii itti deemaa turan jechaadha. Fi ammas addatti bara kana eeguma bara dheengaddaarraa qabee koree gamtaa maatii barsiisotaa fi barattootaa, koreen tun qindooytee, barataa keessaayis hawaasni of keessaa filee, koreen tun haga jechuunis sa'a guddaa kannanii aarsaa kafaluudhaan baruu barsiisuu fi wantoota silaa achi keessa guutamuu qaban, rakkoo furuu qaban irratti waa hedduu dalagaa turan jechaadha. Saniif baruu barsiisuu maddii jaarmeyaa fi waa silaa liqii jechuun manuma kanaahuu koofii godhuudhaaf bara kana wanni hojjetamee waan guddaa ture jechaadha. Maali hanqinoonni bara irra dabarre kana keessa nu mudachaa turre? Takka dhabiinsa kitaabaati. Kitaabni akkuma beekamu amata kana tokkolleen maxxanfamaan jiruu jechaadha. Sababa sirni barnootaa geeddarameef jecha kitaaba hanguma harkaa qabnuu fi mana barumsa biraarraa ka ergifanne qofa fayyadamuuf dirqamne mooraa kutaa 1 hanga 6 keessatti. Saniif hanqinni kitaabaa bal'inaan jiraachuu, mooraa lachuu keessatti ammaas ijoollummaan simanne tun amma 1691 reefu himne san gara jechuunis ratio dareedhaan hogguu hirruu manni hundinuu jechuun 50 olii jecha, ration isaa 60 olii jira, jiddugalatti 50. Kun jechuun qulqullina barnootaa irratti hanqina guddaa nu mudatee jechaadha. Mana kitaabaa, akkasumatti illee deebiti ICT, geejjiba dhabuu, keessattuu ammaas deebiti bara kana nama kana sadarkaa barnootaa laaltee simatta malee barataa kana jechuunis amala isaa qoratteen galfattu. Dabree dabree naamusni alarraa ijoollee jechuun kutaa 4, 5, 6 simanne kun challenge nu godhu muraasni harka jechuun qubaa harka lamaaniin caallee. Kuni jechuunis wantoota nu mudatan keessaayi jechaadha. Kallattii bara 2015 maali? Qulqullina barnootaa kana eegsisuudhaaf alarraa nama simannu ni qabnaa jee yaadu wahin nu dhiba jechaadha, yoo Rabbi nu laaffise malee. Rabbiin bara dheengaddaa amata kanaas numa jira. Yoo Rabbi nu laaffise malee joolluma 60 50 teessu tana 40 deebisuu kallattii silaa nuti lafaa qabnu jechaadha. Akkasumatti illee kitaabban barnootaa ammarraa mala dha'uu ka jechuun gara mootummaatiin dhiyaatu KG kan ofiin qopheessinu kana ammumarraa gannuma baatii lamaan kanatti waa mijjeessuu waan jedhu kabira ammaas deebiti daree dabalataa karoorri qabnu jechaadha. Daree dabalataa mooraa guddoo keessatti ground +4 jaarmee jaaruudhaaf, insha Allah, ulamaa'uma as teessu tanaa fi manguddootaa fi haawwabban kanaatu du'aa itti nuu godha, insha Allah. Kabara dheengaddaa sa'aatan hogguu haasoynu barataa 600 mooraa takka haasaynu dachaa sadiin Rabbii nuu dabalee mooraa takkitti lama nu godhe. Saniitu ammata kanaas Rabbi nu furaati. Insha Allah, karoorri keenya gamoo meetira 66 mooraa guddoo irratti jechaadha. Karaa shaqaxoonni akkana jiran kana izni Rabbiitiin kaasnee G+4 jaaruu karoora qabnaa. Rabbi isin haa milkeessu, du'aa'iin isin jechuun nu maddii dhaabbachuu qabdanii jechaadha. Akkasumatti illee mana kitaabaa sadarkaa isaa eeggatee eegallee jirra. Jechuun mana qopheessinee jirra. Izni Rabbiitiin osoo ijoolleen fulbanan dhufin dura meeshaa itti guunnee ni eeynaa jenneeti yaada qabnaa jechaadha. Liqaa nurra jiru Rabbi gargaarsifannee yeroo gabaabaatti irraa walaba ta'uudhaaf tattaaffii godhu, haala jechuunis geejjiba silaa hin qabne kana mana barumsa nun geenye geejjiba qaba. Nuti unoo ammaan tana nama erganne yoo jenne baajaajiin ergachuu jirraa jecha. Maatilleen akkasuma dararamaa jiranii fageenya hanga dirree xayyaara irraa dhufaa jirti ijoolleen tun. Awwadaa irraa dhufaa jirti. Haramaa irraa dhufaa jirti. Asiin jechuun Jogola keessaa dhufaa jirti. Asiin kara qabalee 16 kanarraa dhufaa jirti. Ijoolleen tun jechuun naannoo kana bakka iyyuu dhufaa jirti jecha. Ijoollee tana geejjibni gurguddaan ni barbaachisa iznii Rabbiitiin, insha Allah, kuni kallattii fuuldura kaayyannee jechaadha. Irra caalatti yoo Rabbi jee bara heegaree warra achii Rabbi nu haa taasisu, xiyyeeffannaan guddaan keenya maal irratti jechaadha? Qulqullina barnootaa irratti xiyyeeffachuu, naamusa barnootaa irratti daran dalaguu, hedduu kanarratti tattaafachuun nurraa eegama. Kanarra dheereessuun barbaadu. Ayyoo seenanillee hin beeku asumaanuu jecha carraa biraa argachuu waan hin dandeenyeef dhabuu waan hin maluuf obboleessa keenya Wandasan Kabbada ka jennuun mana kana naggaadeen gurguddoon itti dhuftee sirraa binna kani ja'aniin hawaasaafin jaaree an hawaasumaan qeebalchiisuu qaba jee jalaa didee jechuunis nuu obsee amata guutuu jechuun sabbaree mana kana nu dhaalchisuu isaatiif hawaasni keenya kun mee seenee jira. Obbo Ondiyyeen seenee keessa jira, dhiiroo dhufu jira jechuu dhageetiin jira, seenee jira. Atoo Wandasan ገብቷል jechuunis isa kana hedduu akka naa galatooffattaniin barbaadaa jechaadha, insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu dabree akkamii barana akkamii waan jiru haa insha Allah irraa hubattan jeetii yaada. Insha Allah, akka inni yaadu ol Rabbiin nuuf haa taasisu, insha Allah. Takbiirtaadhaan taraa takka hamilee kanaa kennitaniif. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Laal, amala haawwaniitirraa osoma akkana wacaa takbiirtaatiyyallee irran naa darbaatuma haasawu jiran isaan dhageeysaniimi. Warri gamanaa kun numa haasawan, nima dhageeffatan, takbiirtallee numa jaan. Duuba warri gamanaa kana kacal jee duuba dhageeysaniimi. Mee taraa takka cal je'ame, cal je'a. Warri gubbarra jirtan sibiila sanirraa of duuba deebi'aadha jedhani. Sibiilli sun cabaadha, sibiila san gadhiisaa, taraa takka gara duubaa deebi'a. Ijoolleen as keessa jirtan maayikii yookaan teessoo kursirra waan jijjiiraasan harkaan hin tuttuqina. Yookaan ibidda qabaatee isin qaba, harkaan irraa fagaadha. Ani hin beeku, ibidda qabaatulleedha, insha Allah. Kanatti aansuudhaan abbaa madrasaa tanaa, nama madrasaan tun akka bakka tana geessuuf laffa'e, sheeka keenya guddaa Sheek Jamaal Abdullah Hassan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbaa madrasaa tanaati. Halkanii guyyaa sheeyni keenya achi taa'ee bakka san itti laffa'ee nama barbaade. Daarektara keenya kanas nuu fidee wanni as keessatti inni hin ta'in hin jiru duuba. Garuu takbiirtaan isaa hin geenye. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hanga sheekni dhufutti, Baankii Hojii Gamtaa Damee Imaamu Ahmad ispoonsara sagantaa tanaa nu ta'uudhaan waan nu cinaa dhaabbataniif baankii tana galatoonfachuu isinirraa barbaanna. Allahu Akbar! Baankiin Hojii Gamtaa kaa xiqqoo malee akka waan islaa hojjete bara bakka hunda nu cinaa dhaabbachuu jirti. Keessaafuu damee Imaamu Ahmad tana sagantaa har'aa kana nu wajjin boonsuudhaan ispoonsara nu taate baankii kana galatoonfatanii akka itti fayyadamtan isin affeera. Oromoon kun hin beeku. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الصلاة والسلام على نبينا محمد المبعوث إلى كافة الأمم، وعلى آله وصحبه ذوي الهدى والكرم، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه دينار ولا درهم. أما بعد، فيا أيها الآباء، أيها الأمهات، abbootiin, haawwan، أيها الشبان والفتيات، dargaggoonni, shamarran، أيها الطلبة والطالبات، barattoonni dhiiraa kadhalaadha، أيها المعلمون والمربون، barsiisonni keenya qaqqaaliin، أيها العلماء والدعاة، ulamaan keenya, du'aanni keenya، أيها المشايخ والحكماء، manguddoon teenya, hayyoonni keenya، أيها الأمراء وقوات الأمن، bulchoonni keenya, qaamni mangistiidha, nagaya eeyduun teenya cufaa'uun, walumaa galatti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم. Baga nagayaan nu dhuftan, baga nagayaan nu dhuftan. Yaamina keenya kabajjanii baga nagayaan nu dhuftan. Waa hunda dura Rabbii guddaan haa galatoomu. Eegana warri kabajjanii yaamina keenya kabajjanii nu uwwaattan, keessummoonni keenya hundinuuhu galatoomaa, galanni keeysan hin badin. Gammachuun arrana dhagayamtu hangana je'ee himuu hin dandayu. Saniifuu obboleeyyan keenya, madrasaan kun madrasaa ummataati, madrasaa keeysanii. Madrasaan kun madrasaa bakka guddinni keeysan irraa burqu، منبع الدين والثقافة، bakka barnoonni keeysan, amantiin teeysan irraa burqitu. Saniifuu obboleeyyan keenya, bakka ulamaan irraa oomishamu, bakka dakaatiirri, doktoorri irraa oomishamu, muftoonni irraa oomishamu, bakka jabduudha. Kun hundinuu maaliin argame? Bu'aa sossoha ummataatiin argame, sossoha keeysaniin argame, kennaa isin kennitaniin argame. Isin suunsuma madrasaa kanaati, asaasa bu'ura madrasaa kanaati. Madrasaan kun isinirra jira. Wanni isinii dhaamnu, akkanumatti moggaa dhaabbattanii barsiisota kana jaynoomsitanii, barsoonni keenya kun barsiisota qaalii dinikteera irraa qabii qaalii biitti hin qabne, orma jajjabaa qabna. Saniifuu moggaa dhaabbannee jaynoomsuu qabna. Isaan kun ka halkanii guyyaa dandeettii isaanii kennanii ilmaan keessan barsiisuun dukkana wallaalaa irraa gafa ifa barnootaa nuu baasu jiran. Saniifuu moggaa dhaabbannee isaan kana gajjabeessu qabna. Saniifuu obboleeyyan keenya, ga'anii hanganumatti hin dhaabbadhaa. Salaamtuma keessummaatiifin ol bahee. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sagantaan teenya egaa insha Allah akkuma itti fuftetti jirra. Kanatti aansuudhaan nashiidaa Ustaaz Muhammad Aliyyiitiin qophoyte isin dhiyeessina. Nashiidaa Ustaaz Muhammad Aliyyiitiin qophoyte gara waltajjii akka nu dhuftan insha Allah. Iddumaanuu waan inni isin beeksisuu fedhu, moobaayila keenyarra namoonni tokko tokko osuma hin beekne bakka hin taanellee tuttuquu kanuma malu. Amma immoo bakka tuttuqan takkaan nu dhufe. Munashidoota keenya nashiidaalee isaanii ringtone takkaa sagalee yaamiinsaa irra godhachuudhaaf bu'aa bayii, fakkeenyaaf amma Ustaaz Najjaash faa quban qaba, Finfinnee tanatti deddeebi'uudhaan waan san galmaan gahatee jira. 822 tuyxanii ajaja isiin siinii kannitu jala deemaadha, nashiidaa Ustaaz Najjaash akka yaa waamicha akka isin irra isinii taatu godhuu dandeessan jechuudha. Wanni kun waan nama ajaa'ibsiisurraa odeeffannoo takka takka hoggaan fudhadhu, warreen gartee muuziqaa isaanii teelee wajjin wal qunnamsiisanii waan kana seera qabsiifatan, namoonni afaan keenya hin ta'in warri wallistootaa nama 2 miliyoona faa nama dhagge ringtone isaanii san tuquufi jira jechuudha. Galiin ji'a isaanii ani himuun nama namatti ulfaatu jechuudha. Himuun 100 miliyoona faa sa'aa galuu qaba jechuudha. Wanni kun galiidha. Sirraa waa xiqqoon muramaa, nama kee immoo waan gargaaruufitu bakka kanatti argama jechuudha. Uummanni keessaa kun nashidoonni keenya hawaasa tajaajiluuf halkanii guyyaa quuqama hawaasaa, rakkoo hawaasaa, nashaata hawaasaa waa hedduu hawaasa keessatti argamsiisan. Karaa kanaan osoo nutti hin dhagayamne isaan gargaaruu dandeenya jechuudha. 822 ajaja isii jala deemuudhaan akkasitti akka itti jirtanii ringtone jala fayyadamtan isin aseera. Inshallah nashiidaan Muhammad Aliyyiitiin qophaa'e. Ijoollee babbareedduu tanaan dhihaachuudhaan jirti inshallah. Allahu Akbar! Mee takbiirta ajaa'ibaa haa ijoollee tana, mashallah Allah. Qaama takka irraa ba'aa fakkaatti isaan oolchuu laata. Yakkitanii Allahu Akbar! Mee haawwan ijoolleen keessi fakkaatti takbiirtaa oluu ni danda'a haasaa. Allahu Akbar! Inshallah ijoolleen nashiidaa isaanii eegaluudhaan deemanii. Yaa mana barumsaa Bilaal madrasaa, Bilaal madrasaa, yaa mukaa beekumsaa, kunuunsa hawaasaa, qoricha wal'aansaa, abshii galma ni geessaa, ilaahi koo sumaan dureessaa, galii gargaarsaa, abshii galma ni geessaa, ilaahi koo sumaan dureessaa, galii gargaarsaa. Bismillaahi jannaa, maqaa Rabbii dursinaa, ikhlaasa nuu kennii barakaa barbaannaa, nagayaa rahmataa nabirra nuu buusii, Allah yaa Rabbanaa, Allah yaa Rabbanaa, nu warra jaalatus nu milkeessii jannaa, nurraa qabinee jannata jallisaa akka iblisaa, ilaahi koo suma dureessaa, galii gargaarsaa, ilaahi koo suma dureessaa, galii gargaarsaa. Alhamdulillahi harkadhu galata, mootii koo dirmata, bara baraan naanna'ee waggaan akka hawwata, ayyoo abboon keenyaas hundi keessummoota, ayyoo abboon keenyaas hundi keessummoota, nu eebbisuu dhuftan firii. አራተኛ አራተኛ ሐዋሳ አራተኛ biyya kana fakkeenya waliin qabdan addunyaa jaalalti isiniif qabeenya waliin qabdan addunyaa jaalalti isiniif qabeenya. Nu boonsitanii obboleeyyan keenya tokkummaan faaya jireenyaa inshaa Allah inshaa Allah bakka yaadne ni geenya inshaa Allah inshaa Allah bakka yaadne ni geenya. Wal jabeessaa wal qooduu dhiisaa hundi hawaasaa ilaahi qoosuma tureessaa ta'in gargaarsaa ilaahi qoosuma tureessaa ta'in gargaarsaa. Bilal madrasaa yoo beektan seenaa isaa waggaa 4 dura ture rakkoo keessa waggaa 4 dura ture rakkoo keessa. Keessumaa isaa nama rifachiisa hin fakkaatu madrasaa alaabaa isaa. Jirqii mana hawaasaa hin galtu keessa rabbiin ogeessaa kufaa ol kaasaa ilaalii qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa ilaalii qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa. Yaa mana barumsaa Bilaal koo madrasaa Bilaal koo madrasaa yaa duukaa beekumsaa kunuunsaa hawaasaa qoricha wal'aansaa abshii galma geessaa ilaalii qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa abshii galma geessaa ilaalii qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa. Alhamdulillahi irra gammannee akka biyya waan hafnee hoggansa gaarii hir'ina hin qabne rabbiin nuu qabne tokkummaa jaalalaa diiniin jaalannee ilaalutumne tokkummaa jaalannee ilaalutumne. Waggaa 4 eega jalqabee dadhabeen jennee lafa Allah maashaa Allah meeyaa lalisa tokkummaa jiraannaa bakka yaaddiisa. Maashaa Allah maashaa Allah meeyaa lalisa tokkummaa jiraannaa bakka yaaddiisa. Ilaahi qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa. Ilaahi qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa. Muslimtoota hangama gamanaa nurraa dhaggeeffadhaa sagalee kanaa dhukkubni horaa qabee qabu faafanaa ni dubbannaa quuqamaa qabnaa ni dubbannaa quuqamaa qabnaa. Isinirraa daballee iddoo suuraa kottaa rakkoo bal'oos waliin qoodannaa nutti ilaalinaa nu habaasuufatanaa nutti ilaalinaa nu habaasuufatanaa. Ilaahi qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa. Ilaahi qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa. Yaa mana barumsaa Bilaal koo madrasaa Bilaal koo madrasaa yaa duukaa beekumsaa kunuunsaa hawaasaa qoricha wal'aansaa abshii galma geessaa ilaahi qoosuma dureessaa ta'e gargaarsaa abshii galma. Oromoos fuunee baranaa. Gadi gahinnaa 16 16 sodaatinaa dhiiga rabbiitii isin qabnaa. Sissiqaa goobanaa hedduuban deebinu hin deebinu ni tarkaanfannaa kottaa iftaanaa. Gorsa xumurannee hanqaaquu beeksisaa ilaahi koosuma dureessaa ta'ee badhaasaa. Ilaahi koosuma dureessaa ta'ee badhaasaa. Yeroon boqonnaa gargar bahuu yaana barsiisaa koo barataa ni akkam taana. Barsiisaa koo barataa ni akkam taana. Baruu barsiisuu wal bu'aasinaa kanaaf waana garaan nu rooree ni akkamii gammannaa. Yeroon dirqamnee silaa maal goonaa hanga wal agarru nagayatti jenna. Hanga wal agarru nagayatti jenna. Assalaamu alaikum salaamtaan koolomnaa. Assalaamu alaikum salaamtaan koolomnaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ijoollee tana Rabbi barakaa isaan keessa haa kaayu, garuu wayiin ajaa'ibe. Ijoollee nashiidaa bareedduu qopheessite kana wallee dhiirtii waan qabdu dubartootuma guduunfattee isaan bira kaayyattee isaa waan ijoollee tana badhaastullee waa harkaan qabdu takkaa hoo dhiiroo ni badhaasaniitu isaaniif hin galin immoo yookaan bakiilummaa seenee adda nuun baane isaan adda nuu baasa inshaallah ijoollee Rabbi barakaa keessaa haa kaayu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Itti aansuudhaan sagantaan teenya inshaallah pirezidaantii dhimmoota Islaama Oromiyaa Sheekh Jamaal Musaa Jiloo gama waltajjii afeerraa jechuudha. Sheekh Jamaal nama Rabbiin faana tolche yeroo gabaabaa keessaa gama Finfinnee kana pirezidaantii ta'uudhaan muudamanii faana isaa Rabbiin jiisee federaala caakkaa cinqii nu keeyseewu nurraa daragee dhufe jechuudha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanaaf gaa rakkoo madrasaa kanaatillee isaa fi pirezidaantiin dhimmoota musliimaa federaalaa Sheekh Hajji Ibrahim Tufaatilleen waan kana.